Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa muwaalaahu ba'd. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii warreen hordoftoota chaanala kiyyaa taatan, waa hunda dura assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Egaa salaamtaa warra jannataa isinirra salaammadhe, baga jalqaba Ramadaanaa geeysaniin isinin ja'a. Warra baranaa kabara hedduu Rabbi isin haa taasisu. Sumayyataa fi Bilaalonni keenya hundinuu bakka jirtanitti nagaya Rahmaan keessa naaf jiraadhaa. Baatiin gammachuudhaa dhuftee jirti, baatiin rizqiidhaa dhuftee jirti. Warra nagayaan waan isiidhaaf barbaachisuun dhaabbatu Rabbi nu haa taasisu. Baatii leenjiidhaati, baatii barnoonni aalamaaf raabsame. Baatii isii keessa barnoonni akkana aalama ibse kun keessa raabsame. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ju'u, shahru ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhudaa walfurqaan. Baatiin Ramadaanaa baatii Qur'aanni kabajamaan kun keessa buufame. Maaliif baatiin hedduun tun osoo jirtuu Rabbiin baatii Ramadaanaa keessa Qur'aana buusuu maraxe? Baatiin tun baatii kabajaa qabdu, baatii kheyriin keessa dachaa siif taatu, Qur'aanaa keessa buufame. Qur'aanni san ka nama hunda gama haqaa qaceelchu, nama qaceeluun isaaf dabarte baatii sanii. Baatii saniin nu dhufe, obboleeyyan kiyya. Faman shahida minkumu shahara falyasum. Namni baatii tana keessa jiraatee umriin asayde haa soomanuu. Baatii tana haa soomanuu jee malee guyyaa 30 hin jenne. Baatiin tun guyyaa 29 cittus baatuma tana jee. Gaya takkittiin tun maan sii galuudha. Insha Allah baatiin tun baatii ajaa'ibaati. Baatii khayriin keessa dachaa siif taatu. Akkuma Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa riwaayaa Ahmad keessatti maal je'e? Abi Umaamaa gabaase hadiisa san. Alayka bissawm, aboo soomana qabadhu, soomana jabeeffadhu, wanni akka soomanaa hin jirtu jee Nabiin. Wanni akka soomanaa sadarkaadhaan hin jirtu. Akkuma hadiisa sahiha Bukaar keessatti argamu keessatti Nabiin alayhi salaatu wassalaam hime, kullu amal ibnu aadama lahu, kullu amal ibnu aadama alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 di'fin illa, faqaala Allahu illa sawm. Cufti dalagaa ilma Aadam takkittiin kudhanit deebiti, Rabbiin soomana malee jedhe. Fa innahu lii wa ana ajzii bi. Soomanni kiyya, anaatu isa akkaan itti galata galchu beeka. Amman himu jedhe. Maaliif jennaan, yada'u shahwatahu wa xa'aama. Fedhii lubbuu isaa lakkise, nyaata isaa lakkise, li'ajlii jedha. Rabbiif jecha ta'uudhaatu as keessa mul'ata. Waan isaa jecha godhan Rabbi akka jaalata. Hujii teenya ta ikhlaasa qabdu, obboleeyyan kiyya, Rabbi nu haa taasisu. Hujii teenya hunda ta Rabbiif jecha taatu Rabbi nu haa taasisu. Baatiin tun baatii tana. Mee ati baatii tana maaliif qophooyteen? Waan baatii tanaan simatani jira. Mee dhaggeeffadhu, siifin hima. Waan kanaan haa dhaabbannuuni. Wanni baatii Ramadaanaatiin simatan jalqabarra Qur'aana Rahmaan qara'u. Darsii Qur'aanaa deddeebistee qara'u. Baatii tana keessa taraa hedduu buusuudha. Baatii tana keessa yoo xiqqaate taraa torbaa ol buusuu qabda. Guyyaa sadiitti Qur'aana nama buusuu jira. Ka torbaani buusuu jira. Ka baatitti taraa lama akkana buusu jira. Ka baatii tanatti taruma takka faa buusu jira. Ka takkitti hin buufne cinaadhaan ge'u jira. Ka Qur'aanumaa irraa quba hin qabnes numa jira. Yaa subhaanallah, bahara guddaadha. Namu hanguma danda'e irraa waraabbata. Garuu wooma dalayne achitti arganna. Mee baatii tanaaf qalbii teenya xaragannee Qur'aanaan haa dhaabbannuuni. Ammaas lammaffarra wanni dhaabbannuun sadaqaa baay'ifachuudha. Sadaqaan tun Nabi alayhi salaatu wassalaam baatii tana keessa waa khayriin akkuma dachaa taatu sadaqaanis dacha taate. Namni nama Ramadaanaa fursiise, nama soomane namni fursiise ajrii nama soomanee numa argata. Ibnul Qayyim al-Jawzii maal je'e rahimahullah? Osoo beekanii namni sadaqaa kennatu, namni qabeenya masjidaa kennu, Namni qabeenya dhabaadhaa kan osoo beekanii maal? Osoo harka miskiinaa harkan geenye wanni ati kennette san Rabbi harka seentii osoo beekanii wallaahi akkaan gammadanii jedhe. Osoo harka miskiinaa harka hin geenye Rabbi harka seentee eegas booda harka miskiinaa dheeyti. Osoo harka masjidaan dheyne, osoo harka dhabaa hin dheyne, eessa dheeyti? Harka Rabbii dheeytee achi booda dabartee harka gartee miskiinaa akkasuma masjidaa waan ati kennetteef san bira dhaquu dura Rabbi bira dheeyti. Yaa subhaanallah. Sadaqaanis Ramadaana keessa haalaan barbaachisaadha obboleeyyan kiyya. Jajjabaanne Ramadaana kana keessa waan addaa, kheyrii addaa akka arkannuuf haala gaariidhaan haa simannu jechuun dhaamsa kiyya ta'a obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Insha Allah. Ammaas waan Ramadaanaan simatan irraa salaata fardiitiif ka sunna irratti eeggachuu. Salaanni fardiidhaa fardiin takka dachaa meeqa siif taati? Hanga dachaa 70. Sunnaan akka fardii. Baatii tana keessa jirraa bar obboleessa kiyya. Mee jajjabaadhu, baatii tana keessa salaata baay'ifadhu. Namni salaanni duraan duraa buburraa'es akka baatii tana keessa dachaa ta'uun kun isaaf bootaa tana hunda isaaf cuftee ganaa haala kanaan itti fufu du'aa ifi godha. Baatii tanarraa haa milkoynu. Sadi himni afraffarran maali jennaan, baatii tana keessa deemanii umraa godhuudha. Akkuma hadiisa sahiha keessa jirutti, umraan Ramadaana keessa hajjii na wajji qixxawtii je Nabi alayhi salaatu wassalaam, riwaayaa Muslim keessatti. Yoo'u ta'dilu hajja, hajjii takka qixxoyti, hajji qixxoyti, yoo'u ow hajjata ma'i, riwaayaa biraa keessatti hajjii na wajji taati qixxoyti. Kanaaf warra carraa umraa sanillee argatee Rabbi nu haa taasisu. Nama argatees Rabbi irraa haa qeebalu. Insha Allah obboleeyyan kiyya qaqqaalii, xumurarran maali jennaan, kurna boodaa i'tikaafa galuudha. Kurna boodaa i'tikaafa galuudha. I'tikaafa hoggaa galle Qur'aana keenya qara'aa, akkasumas zikrii godhaa, sadaqaa sadaqachaa, waan dandeenyu tana hunda goonee, tan dandeenye ta qabeenya gaafattu takka umraa sanis Rabbii keenya irraa fudhanna insha Allah. Baga gammaddan, baga gammanne isinin jechuu barbaadeeti. Kullu aamin wa antum bikhayr isinin jechuu fedheetumaan dhufe. Waa shanan tanaan Ramadaana haa simannu hin dhaamsa obbolummaati. Nagaya rahmaan keessa naaf jiraadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatu.